Hamzaa Vine. Har'aan tana viidiyoo gabaabduu bareedu takka isin qabadheetiin dhufe. Viidiyoon tiyyaas akka fakkaattu, like, mucayyoo saayibtii tiyyaa akka dawwaleetiin, wallahi ni jira misiin jaaladha, siif hin du'a, si malee, si malee ni jira mi gaame waan isin jettuun laala, si malee namni biraan jiru bahar irratti yaada yaani jiruu teenya bahar irratti naaf ilmaan keenya minaamni waan hedduu takkaan jechu fadhani isin na hojii hordofaa jechuun ammatti dawwaleetiin timee kana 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 jedhani na hojii alaallume. Wallahi rifachuutti hin jira. Akkamumaan jaa yaa. Khayam khayam jiruun dhaamse. Yaamu jira haa yaamu. Arra mucaan ni maraate na harka jechuu deemti. Hello. Maali kagalteellee naaf hin dabaltu? Dubbadheen. Ati tun hin taane bar. Banaan dubbadhe. Maal jette? Seemi galee ati laayina hin jirtu siin jee. Oo bar, online irraa baheetiin firaanii irra fajee atiis turte. Okay. Firraa bas si'acha siriyacha online irra deebi'e. Nice, wallahi na barsiite. Yaa, eenyu acha seetin silaati? Maali jirta? Amma teessoo. Dadhabbii irraa kami? Mashaaka. Wallahi awwadisime har'aan tana waan ati na goote yoon hin jees badiidha. Akkaan itti oolees yoon hin jeedhise. Waan anumaa sin godhin jecha. Like, na bira hin jirtu nan goone, fagumarraa na gooteensa. Like, okay, wanta kan si mufadha waan si waan hin raree fullee si finima jee ture. Na? Hello. Nin dhagama itti. Waan hin ilaalee fuut sifin hima jee san ammaan si mufadhaan jee. Hayyee, sin dhageeffachuu jiraame. Sirrii na dhageeffachuu jirtaami? Okay, wanni inni nan siin jechuu fadhe maali ni beektaa? Hayyee. Wallahi hin beeku maali eega wal barre laagartee gizee hunda lubbuun suma dawwalii gizee hunda maali hin beeku gaan maali maal na godhatte hoo? Maal akka? Mee natti himi, maal na godhatte? Maraadhe, ani biyya tana keessa maraadhe, huccuma darbuun naafe. Miti. Huccuu darbuu malee Fakkaatu. Hin fakkaatu. Faradaan fakkaadha. Hedduu. Wallahi uui. Anuma kana fardeessee kanatti wayin siimuu fadha jee ila ammaa kasii acha rafin akkami fardaa tamme. Eh? Yaa. Garuu dhugaan itti hin fakkaatu. Akkam qo'imni akkamittiin dhugaa sitti hin fakkaanneen akkanatti rakkadhee minaamin ta'ee akkana kaniin si'acha akkana ta'u jira, akkamittiin dhugaan fakkaan? Amma gaa Mumkin. am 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 Dafee nama na yoon takka nama amanis. Nama gadi lakkistu jechuudha. Yaa. So duuba ana gaa, like, ila gaafa san irraa hin sitti himu jira, akkamitti ila ammaa xiqqisho takka illee na namanne, xiqqisho takka illee taatu na namanne hin jee, like, yoo guutullee hin ta'in xiqqisho takka illee mucaan kun xiqqisho dhugaa dubbatallee itti na namanne. Hin amanne. Bas gizee laa na arge nama gizee laa inni irratti argan dubbisuun das nama jiru tokko ni jira. Basan dasuma si jeete na dubbisu jirta. Nama akkasii si bira ta'uu hin danda'a. Wallahi ati nama raachuudhaaf bas abdii murattee jirta. Akkamitti mee bas nama akkanumatti wallahi irratti harkanii dubbisan takkaan si fakkaadhe? Ee, nama takka takka saahibban warra saahiba itti yaaddu, nama takka takka laayina irratti gizee namni sanis jiru asis jiru. Like, shaashaa hojjetan. Nagee gaafachuun An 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 amma gaa an Nama amma kana an amma akka xiyyaatti akka saahiba naamisanii miti amma laala. Waan biraa keessa hin jiraanii. Waan meeqaan manaame waan nama laal waan hunda sifi nima jee. Edanuu fi laanga boru dubbachaa bullaati. Amma karaa qallaa yoo inni asiin jechuu deemu maal ni beektaa? Hello? Hin dhagaa. Ani wanni inni isin jechuu deemu bas wanni biraa takka na bira hin jirtu. Wannummaan si himu deemu ani si malee ta biraa na diddee jechuuf deema. Yaa bas namni inti si malee nama biraa diddee jechuu kiyya. Sa'aa kaniin duraan online irra seenee nama biraa dubbisu bas lubbuun si malee si malee akkamiin taame ana kana sana. Silaa dhugaa taate daddaa ture garuu maal hin ja'a. Silaa dhugaa taates jaa. Akkamiin beektamee akka kijiba ta'e? Qoy mee, qoy qoy, booyeetiin si garsiisa moo akkamii akka dhugaa ta'u booyuu bas birraa? Duuba mee akkamittiin dhugeessame? Akkatti dhugeessitu. Yaa akkanatti dhugeessu? An akka kiyyaatitti akkanatti dhugeessu akkana. But yoo akka biraa kaatitti feetu jiraate mee natti himi, akkasii mokoraa. So akkumaan ati akkanatti himtee waa gootu hin faru, like akkumaan an bas ifirraa beekee godhfeeta. Wayii, ani ganganaan achi yoo tana ta like jaalala akka biraatti nama agarsiisuu hin jiraatte. Anan ganaan achi mee ni mokor ni ilaalamee egaa nama biraarraa illee dhaqee baradhee. Yoo ni mokore malee anti asumarra asuma hirta kunnoo gizee hunda ka'u ayyuu, rafu ayyuu, dhaabbadhu ayyuu, ganaan achi gaa maraatii naan jechuu malee. Amma dhagee, amma dhagee, amma karaa qalaalii jaalalti sirraa na qabu jirti. Mucayyoo akkam na godhu feetame, dhugaa rabbi dubbannu. Qaqqabu jirti gizee si qaqqabde, gizee si qabde naa himi. Okay, na okay, na qaqqabde, dhagee, na qaqqabu jirti, na qabde amma kun amma on harkaa qabde yee. Laala, ammas hin qabne. Amma na qaqqabu jirti karaa qalaalii. Waan meeqaa yaadeen beektaa, like mucayyoo sana wajjin akkatti like family taanee ilmoo dhallee bara waa'ee na yaadu jiru takka hin beektooti. Ilmaa. Ilmaa ilma hunda bira dayitee turre. Akkanatti anaa fi laal, anaa fi atii fi ilmoon teenya bahara irratti hin jiraami. Waan Friendummaa bira kuttee, fuudha bira Laal. kuttee. Ilmoo Ilmoo dhallee dayitee jechuudha. Bahara irratti akka guddisu jira, ilmoo teenya tattaphachaa wal dura fiineen jiraami. Dhagaye, amma akkasiiti, ani laa hanga achi hundaa yaade, akkam jettameeti. Hayyammaan jiru hanganaa saayibummaa achi garan galleen ta'a. Ati ganaa karaa boyfriend tun deena jechuudha. Sah. Laa ilaa, ani waa Yaani kasaaree. waan akka jibuu hin beekneef akkasi akka jiban beeku. Moo dhuguma rabbi naam yoo kabiraa faa qabaate hin jiraanne. Akkuma akka jiban hima. Dhagaye, dhagaye. Like yoo faa kabiraa qabaate ka jaalatu yoo natti himtarra wayya ture. Eh? Maal jette? Maal jenne, maal jette? Wanni nan jee, yoo kabiraa faa nama jaalatu qabaatte dhuguma natti himin jee. Egaa natti himi waasan. Siin eegu jiraar. Maaliif hin jirre bar. Like yoo qabaatte anumatti himi jechuu kiyya. Ni beektaa, nam takka takkaas gizee nama jaalatu faa qabu nama kaan didaami ni jiraame. So yoo akkasi qabaattee faana didu jiraatte. Anillee yeroo san Yoo yaadin mungkin an takka yaani gama isaa waan takka hin qabaatin ni didan jee yaada. Oh, so waan gama Dirqama qabaachuu qofa hin didan bara. Oh, ati bas waan hin qabneef illee ana didde jechuudha. Kalaas. Moo dhagahi, na diddee jechuudha moo moo karaan itti dhufe kun hin taane sirreessadhee dhufuun qaba akka biraatti ammasis. Atis nan gaafanne, anis hin dinnee bakka. Ambas an kunnoo ammaa si gaafachuu jiraami. Akka nan gaafannetti hin yaadaan. Maaliifoo tun gaaf tun nama gaafattu hin taatu, like akkaan ammatti si gaafadha kun hin ta'u. Yaa waan qalbii taate, waan qalbii taate. Yaa Rabbi yaa Allah, fuula guureetiin dubbadha bas kanaa jedhee. Bara ana kanaa bara koflaa fi qabuu hin dandeenye. Gizee hunda garteemi waan naannumaan kofala. Like namni irra guddaan akkasii, like waan hundan serious nan fudhatan. Ambas koostar jee haasa'uun natti ulfaata. Waan fadhee yoo taates, waan fardiitti yoo taate, kofleetumaan haasawa. Yaa anis akkasii amala kana hin qabu. So amala kiyyanarraa beeytee takka akka amala kiyyanarraa beeytee akkasin nan fudhattu jechuudha. Yaa sirraa hin beekaa malee. Bas akkasiit narraa beeki. Ayyaan garuu an si hime, nama takka dhugaa dubbachuu fi dhugaa dubbachuu irraa hin beekaa siin deemi. Sa qoy, atiitun qoy, atiitun ote qoy qoy qoy, atiitun malaayikaadha. Hangana amansiistuu. Bas jedhi. Numaan haasawa langaan si amansiisu jechuu miti. Ayyamee ni mokora. Hangana ni sama. Ni mokora, bas gizee hunda si si wanna godhee ni mokora. Hangaan danda'u ni mokora akka kiyyaatti. But garuu gaatis beeki, like akkanumatti natti hin jajjabeessini, waan takka takkaas keessa naa laaluu qabda. Na waan jalatti akkatan qiimaa isaa beekan bara. Wallahi na jabeessu waati, waan na jabeessitu na fakkaatu jira. Waanuma jabeessanii harkatan. Gadi lakkisan jaan, yaa waanuma jabee like irra du'anii harkataniitutu booda gad lakkisuulleen akka jabaa jaan. Ulfaata. Yaa. Bas ani bas irratti hin du'a jechuudha ganaa. Hin jenne. Amma akkasiititi. Baay'ee waa. Guyyaa kee duraatti isin galmeessaa. Maal maal kiyya duraa? Guyyaa kee duraa. Guyyaa kiyya duraa ka maal? Guyyaa kiyya duraa maal? Guyyaa kee duraa kaarraa kana isin qaban jedhe. Like guyyaa kiyya duraa arraan tanaaf qabda. Kalamadaa ta'u. Kaati waan kalamadaa isin beeka waan. Kalamadaa basii dhufee na gaafatan saa'u. Akila. Atumaa dhufee na gaafatan na fakkaatu jiran akka kiyyaatti gizee na ilaalu. Na gaafattu ati? Gaafa nama sana baay'ee miti, warra sana baay'ee miti. Dhugatu. Warra yoo jaalatee baafatu sana baay'ee miti. Dhugatu, wallahi bareedduu akka keetii akkamitti kaatee namaan deemtee waan akkanaa gaafattee, ata bareedduun akka teetu irraa waan fakkaatu ka bira. Yoonuma nutummaan sin gaafanne. Ati amma akkasitti arraan tana fatanaa kufee, fatanaan kufee naan jechuu deemtaa? Fatanaa kufee moo dabare fatanaa? Kuftee malee. Ayyeme gizee biraattiin sirriitti baradhee dhufa ammasiis. Yaa training godhiiti na kottu. Inumaatu anaatu training si godhee dhufa. Yaa yaa Rabbii, an takkaa takkaa garteemi abbaa fedhe haa ta'u, takkaa training itti godhee dhaqee hin beeku, but sitti ganaan training ammaan eegalamu. Kanarraa eegaltaan bakka. Asirraa hin eegala bas. Dhaga'i dhaga'i, waa sii mume. Naa himi ayyee. By the way, prankiin si godhu jira. Haa? Prankiin si godhu jira. Ajjabaatiin. Wallahi prankiin si godhu jira. Wallaahi. Sumaan laaluu fadhe akaati ni jiraami. Naa sina manuu. Wanni niin akkasitti ilalee focus si eegee naan godhe, prankiin si godhu jira wallahi. Naa sina manuu. Wayin irraa arte? Wayina irraa aarte hin jee prankiin si godhu ture. Laatiin namanne malee sirraa naaf. Ila ammaa na namanne akkaan prankii godhu jiru. Okay, viidiyoon si ergaa qo'ee gizeen fixe. Ni amanta gizee sana akkasitti. Dhugaa. Amma akkasiiti prankiin si godhu ture siifin arga siin garsa akkasin ilaaltaatti. Ila akkasitti ila reefu si eegee silaa dhugaa taate illee sumaan eegaa beekaati prankumaan godhaaf jeeti. Si eeguu dhiisi ati ta galga like haa dhiisime taan kophatti haasofna. Hin taate. Okay, nageetti naa ture nageetti ture. Okay, bye. Okay. Hordoftoota chaanelaa Hamzaa baay'een akkasuma.